Adda ta'e amma ammaatitti jireenya koo keessatti hin arganne, beektaa? Baqa ati adda, dhuguma adda, baqa kam jedhee akkasii ibsuun beeku. Dhugaa akkuma keenis namoota hedduu jira. Namoota hin jaaladhe. Laakiin ammoo akka kee ka'unnee tiyya bishaan na gooti. Bakka hin jiru koo laale. Yoon si arguu baadhe hin oolu. Ani sin agarre jechuun akka nama mana ifaa hin qabne jireenya dukkanaa takka keessa buleeti. Dhugaa yoon si arguu baadhe sagalee kee dhaga'uun guyyaatti naaf dirqama. Arra aduun dhiituus boru ruubaatti, tan arra huqqattees boru gabbatti, yoonif dukkanooytees bariin boodaan jirti. Dhaaphoo if laalii, mee if madaalii, sammuu if yaalii, gatiif if godhii if. Maqaan kee kan dhugaa Buskuteedha? Maqaan kiyyo asin beekaa ibsa. Eessan na beektu? Asirratti akka na beektu nan beeka, rakkoon qabu. Amma Ni kee nyaadhu wallaahi. Mee akkamatti taa'e mee? Akkamatti taa'e? Nama kana nan beeka asii. Amma hin beeku. Si beeka, maafin asirratti si beeka, naaf ijoollee biyyaati. Okay, ijoollee biyyaati. Maqaan kee eenyu? Maqaan kee eenyu? Komantii dhiisi. Komantii aan Maqaan kiyya Aayishaa, laakiin ati garuu ana Harargee malee biyya takka fedhu sumaan fedhan. Harargee malee bakka takka hin fadhu. Aayishaa yookiin Ashiitaa. Aashaa eenyu? Ashiitaa. Aashaa eenyu? Aashaa Ahmad. Aashaa Misbaa Moosi. Aashaa Ahmad. Aashaa Ahmad. Umriin tee meeqa? Rabbi sin haa baasu. Isin maneessa kan jira. Amata 18, 19 ganan guuta. Aashee. 18. Eessa Wallahi dhalate? Dhugaadha. Ati bargaa girrigirrii qabdaa beeytee gisee hunda. Aashee dhiisi. Harargee lixatti hin dhaladhe. Harargee lixa. Harargee. Aashee siin hin jenne bu'aan si aashaa ashishu. Sagaleen ishee turtee natti dhufte. Eessa jiraattan? Aashee. Maqaan kiyya Ashiitaa naan Biyyoo hayi maqaan kiyya Aashaa naan hin jenne. Maqaan kiyya Aashaa naan hin jenne. Ashiitaa maaloo Ashiitaa Ibrahim Ashiitaa Aashee fuudhatii kee gogo. Eessa jiraatta? Maqaan kiyya Aashaadhan jedha, Aashaa Aashee naan hin jinkaa. Haa, bakka Aashee isin hin joganaa. Aashaa eessa jiraatta? Haa? Eh? Eessa jiraattan jiru jiraan? Suudiin jiraadha. Suudii. Suudiin jiraadha ibsaa Suudii. Kiiloo meeqa? Kiiloo meeqa? Jaraan tap tap godhame. Bar nitorkiitiya. Niitoorkiin teetis atillee rakkoo qabda. Kiiloo meeqa? Suudii maalum. Aboo suudii asii miti kan inni bira kute, suudii qabadheeti. Kiiloo meeqa? Maal natti qabalte seen shittuu qabdeen. Kiiloo meeqa? Miyyoo. Miyyoo, maal za'u jettee na laalta, waan namni sin joo deebisi. Maal jette, kiiloo meeqaan siin jee, kiiloo beektu ulfinni kee. Obboli. Nitorkiidha, Turkii. Obboli, kiiloo meeqati, kiiloo meeqa? Kiiloo. Kiiloo Miskiinoo. Nitorkii kiyya. Nitorkii kiyya. Yaa bareedu saayyaa. Kiiloo meeqaati? Kiiloo meeqa? Kiiloo meeqa? Miyyoo kiiloon beektuusi? Maqaa sin baasu nitorkiin. Sitti dubbachuutti hin jira. Baay'ee nitorkii tiyya na dhagootti. Rabbi isin umus baadhate yoo shabakaan keessan duraanis isin hin dalagin natti dhuftanii halaa kanan kaayina. Shabakaan kiyya moo kashii taaptaap godhamte. Ni mul'attu ree akkatti. Nan mul'adha, nan mul'adha, wallaahi laata nan mul'adha. Hin mul'attu, deem bakka ifaa dhaqi bakka ifaa. Wayyoo, ibsaa banuu dhumaaf ta'e amma kana hunda. Wayyoo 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 eessaa dhufte. Shaaworiin hin seenin, shaaworiin hin seenin. Shaaworiin seenini, shaaworiin seenaa. Ifaan mana shaaworii kamtu ifaan haalaniif kanaa haalaniif, yes, of course, yes, kun mana. Eh? Style ati itti dasna jedhe. Maqaa kee ka dhugaa? Jamiilaa Mahammad. Jamiila Mahammad. Eessa dhalatte? Umriin tee meeqa, umriin tee? 20. Waggaa 20. Si dhalaan guutuun 20 waliin jirtuu si ambayyoo. Taan 19, 18, 20, 18, 19, 20, 18, 19, 20, 20 fi 19 hedduudha. Umriin heerumaatu hin jirre moo maal umriin tun? Akka eessa dhalatte? Aggaaroo. Aggaaro, Jimma jechuudha. Godina Jimma. Eessa jiraatta? Suudi Arabiyaa. Suudi. Kiloogiraama meeqaati? 58. 58. Wanni dibata. Laa, hin dibadhu, hin dibadhu. Biyyatti hoo wanni dibattee ni beektaa? Raanjiir. Takka biyyatti takka waa tokko dibannee hin beeknu takka. Raanjiir takkaa matarraa naqattee hin beektu. Takka. Zayituunis takkaa naqattee hin beektu. Naqattee hin beeknu takka. Baatikas. Takka. Dhadhaa dibadha, dhadhaa dibadha, biyyatti dhadhaa dibadha. Biyyatti dhadhaa dibattaa jechuudha. Amma kophee qoxir meeqaan? 40. Miila guddaa qabda akkam. Amma dibata maal dibattare? Waa tokko hin dibadhu. Zayituunii bas mataatti kan hin dibatu zayituunii bas. Qaama hoo shaawara maaliin dhiqatte? Eh? Shaawara maaliin dhiqatte? Shaampoodha kaay. Shaampoo. Biyyatti hoo? Biyyatti saamunaadha qaba. Saamunaa kammee diibaa moo? Baatika. Saamunaa baatikaa? Ajaaksii moo? Hin beeku, isa biyyaa irraa fadhe, wallaahi laa, saamunaa biyyaa irraa fadhe, amma miti qaatan biyyaa bahin irraan fadheera as kan si jemma. Ajaaksii, saamunaa ajaaksii. Eewa. Eh, ajaaksii kan qodaati, yaa kan qodaati habiibi. Okay. Saamunaa. Biyyatti surrii uffattee beektaa? Eh? Surrii uffattee beektaa? Laa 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 laa, surrii takkaan uffanne. Egaa Maatiin inni surrii gisee uffanne. Eh? Suudii egaree maa uffatte ree? Suudii sin uffadhu, wallaahi laa, tan kan uffanne suudii takkaa uffanne been surrii. Viidiyoo kee ilaalee jira baramee nama. Kompiitara adda addaa. Wallaahi surriidhuma uffadhe. Wallaahi laan surrii numa uffadhe hin qabu shee habiibii kiyya. Jaarsa akkam feeta? Hin qabne. Booni qabda siin hin jenne haa akkam feetan siin jee. Yaani qallaa dheeraa. Qallaa dheeraa. Anis qalloo gatin ta'eef. Akkas. Okay, Mamadou qallaa dheeraa jettanii wanni jettan quxurii 16 katabaa 16 16 16 16 16. Ottu buuna. Na ishii si filata har'a. Ishii si filata because rakkoo. Ayyee biroo. Viidiyoon bana. Viidiyoon bana. Maaliif waa rakkoon? Rakkoon hin jirtu, banadhu banadhu. Siyyaan lafeetiire. Yaa achi hiixee asii hiixee si ilaaltee si maramarraqa. Haramiin achi si qaree. Waa Maal mata? Balaa buutu. Siin taane. Kun duuriyyeedha, kun duuriyyeedha, kun naannoo kun duuriyyeedha. Okay. Warroonni akka mucaan kun naaf ta'a jettan ishiin naan ta'aa jetteef Bakka nagaa. Asirratti osoo ilaalee hin argu follow godhaa itti dhaqaa. Dafa. Faaxoochiin mucaan kun naaf ta'a warroonni jettan. Duuriyyeedha, kun duuriyyee fakkaata yaakii mataa isaa nama sodaachisa kun. Bakka carraa lama qofa sii kana. Bakka hin ta'u. Yaa hin taatuuf akkasumatti taa'e agasu haga 50 ga'u. Amaluma isaa irraa jibbite malee waan biraa maalirree wanni biraa wanni ati jibbite obboleetti? Mataa isaa namni mataa akkana godhatee duuriyyeedha fakkaata isaa hin beeku garuu aslan. Muxawwaan barbaada ani muxawwaa gatinee muxawwaan barbaada. Singitan naqeef singitan naqeef. Okay. Muutira kaa duboona hin taatu waan ta'eef. Tasii taatu yoo rabbi nasiiba sitti fite hin beeku. Okay. Mee namni biraa Maamadoon quxurii 50 50 katabaa. 50 nama dura katabe ammaan ifi beekta afaan kiyyarra eegee waan quxurii sana irra kaate malee namni dura katabee nama naqa. Sani achitti abbaan fadhe. Okay. Hi guys. Welcome harka fuune bro. Eenyu siin jedhan? Kamtu singitar naan jan viidiyoo banuun ni barbaachisaa? Yaa dirqama viidiyoon si ilaallatti waan ta'eef. Okay. Singitan nama haaraa ofinnee jirra. Ara Maammadoo qaqqaali qaqqaali jira. Kuyyoo bro obboleessiti. Maa viidiyoon baane kun. Ba'ee jira boo. Wallaahi hin baane viidiyoo. No. Reebba Ganaa reebba. si bira dhufa. Kun si ta'e? Yaani waan jedhu kana wayya. Xiqqoos. Si ta'e moo wayyaadha amma wanni ati feetu? Eh? Si ta'e moo irra wayyaadha? Kun waan jedhu kun mataan isaa gabaabaa fakkaata yaani. Eenyu singitan? Akkana jedhe. No. Kun waan jedhu yaani akka shari'aatti muratee jira mataallee. Akka shari'aatti murate. Areeda kana dhaabbina isaa garte? Hareenni isaas bareeda yaani muxawwaadha yaani gizee walii gallee wal fuunee sargii godhannee inni dheeressan dheeressaaf inshaallah. Akka inni muxawwaa ta'uu hin barbaadu. Isa kana si ta'ee jira jechuudha. Ee naa ta'e. Isa si ta'e kanarraa qaama tokko dhabamsiisoo siin jedhan eessa dhabamsiiftu? Eh? Isa si ta'e kanarraa qaama tokko dhabamsiisoo siin jedhan eessa dhabamsiiftu? Maaliif adda baasisa? Awuuzu billaahi min sheexaana lee. Kun dirqama seera mana kanaati. Laa ilaaha illa ati lakkii boolaa wanta akkanaa ta'u nama jaalatan tokko. Dantaa ta'e namni jaalatu hanqina wayiin qabu hanqina wayiin dhabu bara abbaan fedhe. Ati dhabamsiisii qaama isaa kana. Dhabamsiisa dhabamsiisa dhabamsiisa. Tana gaafii irra utaalleeti itti deebina. Dirqama waan ta'eef dhabamsiisuun. Qaama isaa keessaa eessa jaalatta? Eessa jedhee murteessa yaani. Mulu bamulu sanan jaalladha jaarsa gotee mulu bamulu sanan jaalladha. Iddoon jibbuun qabu. Muluu isaa jaalattaa jechuudha. Eh. Egaa muluu isaa jaalattee duuba harka isaa muree maa siin ergine? Takka wanni isaa maa muree siin ergine? Muluu isaa akkam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليش؟ Leesh harka isaanaa mura fayyaa isaan jaalladhu. Yaani yoo inni akhlaa godhatu ta'e hin jaalladhu kaa aslan yaani yoo inni fayyaa ta'e jaallata firriyyuu jechuudha. Maal isaa jaalatte? Maal isaa jaalatte? Inni kun Eh? maal isaa jaalatte? Maal isaa jaallattaa? Eh, Fuula isaa kana hin jaalladhu. okay, fuulli isaa si ta'e jechuudha. Eh? Fuulli isaa si ta'e jechuudha. Ee naate. Hidhii waa mara laalte? Gara dhiidhee fuuluun yaani kana ollaan jaalladhaan kalaas. Nyaara kana mara lallaalte waa mara omiyyoo booda ofirraa laalee waan Ee wallaan nyaara isaas hin jedhamu maashaallah tabaarakallah. Qaama isaa keessaa dirqama tokko balleessuun qaama isaa keessaa immoo bakka haalan feetu himachuun dirqama. Sanii achitti? A'uuzu billaahi min shaytaani rajiim. Leesh. Ha? Leesh balleeffama laa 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 haraam alayk Waan asin jedhu dhageessa obbali. Dhaga'uutti jira dhaga'uutti. Ani illee laa ta'e ani immoo isaa ta'uu barteettaa aslan kan garaa garaa godhe godhetti. Ani isaa ta'uu barteettaa. Isaa ta'uu akka inni isaa ta'uu ka godhu ni bara. Andawaan qaba. Ittu na godhaa goota kitti ati waan isin jennu goota itti goona mucaan suma ja'a bakka footuma ta'e gad lakkisa. Biizii si godhe. Maal? Maal? Maal godhe jettee? Ati cara qabeetti bara ati anumatti himtaa isa na harka jiraati ittuman gad lakkisa. Paawarmanti gad lakkisa. San booda mucaan footoo ta'e gad lakkisa. San booda mucuma kana bira isaan dhufe mucaa kana inni namni fitinaa na kaayetta. Jetteere? Okay. Maana gaafa dhuga nan baafan illee. Qaama isaa keessaa eessa haalan feeta? Eessa haalaan fedha eessa haalaan fedha eessan fedha eessan fedha eessan fedha gara gadi. Gara gadi. Sabri gara gadi san jabeessi biroo kiyya. Imaanaa namni akka kannati. Dhageesse? Mudhii akkana mudhii gad jechuudha. Jabeessi. Gara gadi. Okay. Eeshi maal irraa balleessuu barbaadda isarraa? Qaama isarraa tokko balleessin dirqama yoo ta'e. Laala qaama ilmoo dhiiraa wanti hin balleessu tokko iyyuu hin jiru. Waan namni sin joon dhageessu miyyoo? Eh? Qaama isarraa bakka takka balleessitu dirqama. A'uuzu billah. Gaaffii akkana nan gaafsi rabbeedha. Nan boo mala gaaffii akkana waan bee deebisuun qabu asla. Haraa malee ilmoo dhiiraa akkana gochuun himu. No kun numaa rakkoon qabu bara rakkoo miti. No problem. Laa ija isaan balleessa kana ija isaa tokko. Ija. Maala godha ishee aslan. Ifoonaa godha obboleessoo ishii sadii akkana qorateen akkas godhee garuu. Ija irraa fuudhuu barbaaddeet. Eh? Ija irraa fuudhuu barbaadde. Ija isaa bita. Kennaa wayii osoo qabaatte maal kan isaaf isaa? Maal kennisaafi? Ee. Wama isa gammachiisu yaani jiramti sixootaa wama isa gammachiisu kennaa. Sixootaa waan inni isa gammachiisu kam jettee yaaddaa ka kanituuf kannaan qabdu. Isa maaltu gammachiisu mee isa gaafadhu waan isa gammachiisu mee isa gaafadhu. Gaafadhu mee ati isa. Hmm? Walitti haasaamee wal janaa janaa. Ah, laakiin ani ofiin boontu waan ati Isa maaltu gammachiisu waan isa gammachiisu mee gaafadhu. Ah, waan ati naaf ergitu guutuun dasna jaa. Xiqqaate guddatee. Waani waa kana naa kennee dhiiba qadhadhan immoo achi hin bada. Dhugaan waan ati naaf gootu hunda fudhachuuf qophiidha. Laakiin hin cinqamin waa hundi naaf ta'a. Okay, kanas galatamii obboleessa koo. Okay, jira qalabatii harkaan kennaaf kanas sixoota. Hin danda'amu inni. Okay, waan. Danda'ama. Mee janaa jani mee jaarsa keessatti akkamitti haasa'uu dandeessa? Takka takkasi. Lakki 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 waan akkanaa hin jiran janaan wallaahi maa. No. Ijoollee filaastoo keessatti nama jiran jedhanii. Ee janaa jani maal rakkoo qabu? Mee akkam fa'aa jettaan akkam Eh? fa'aa? Yoo wal lolte faa akkamitti araareffattame ammas xaqqasi. Odoon as ilaalee si argu akkana jee xaqqasi. Laala namni kutee kan nama dhiisa habiibii nan sodaadha waan akkanaa. Xaqqasi ifiifu dukkana keessa hartaa maal kutanii si gad lakkisan ifiifu. Xaqqasi Eh? xaqqasi xaqqasi akkana jee xaqqasi. Laala akka nama takkasee. Takkaa waa xaqqastee hin beektu? Eh? Takkaa waa xaqqastee hin beektu? Takka. Mee sabri haasofsiis mee haasawa jaalalaa beekti. Keessaan hin haasasan keessaan kottu fuuldura godhatu keessaan dhufee si haasofsiisa laala laala. Alifiya. Eh? Keessan haasofsiisattis hin ta'u keessan. Maal jette? Alifiya. Narratti dawwalamee na sagaleen kee badeetu jira ishee. Sagaleen keessan hin jiru. Ootu achi maammadoo habiraa qabdu tasii dhuftee rabshaan irra dhaabdaa miti amma san turratti dawwalee bara. Maammadoo miti wallaahi faaxee natti dawwale faaxeedha faaxeedha. Maammadoo. Maammadoo miti. Eh? Bakka maammadoo sirratti dawwalee. Hai. Kanan arga. Habiraa qabda? Laa kan biraan Biraa qabu qabdi. wallaahi maama natti dawwalte lubbu. Ayi rakkoon qabu ani jaalalaan moo'essan harkaa si fuudhuuf qophiidha. Eh, ka jaalalli jira na ish mushkila. Namni ilmoo haadha abbaa ilmoo lamaatti heerumaa jira jaalalli jira na rakkoon qabu ishee habiibii kiyya. Rakkoon qabu ani. San dorgomaa ta'een fudhadha rakkoon qabu. Maaliif? Egaa wassaanin jaalala malee. Jaalala malee. Numan heerumin jaalala. Eh? Numan heerumin malee ka jaalallee nan hambisa rakkoon qabu. Jaarsa qofa rakkoodha. Yoo jaarsa qabda? Ara kamamadoo narra dhiisi. Kamamadoo anus jalaan hambisa rakkoon qabu. Boona naaree kuteesi. Okay? Mucaa kana. Maal jette? Mucaa kana sin fudhadhattee mataa koo fareettee ariitee biyyoon tuttaa jaallatudha. Mee haasofsiisee biyyoota. Yaa sabboontuu? Boontuu? Keessaan dhufu siin jedhedha. Keessaan dhufee naa hin haasofsiisaan siin jedhe habiibii. Boontuu kana iji kiyya sigarraan onneen koo dhaana jee bar. Eh? Iji kiyya sigarraan onneen dhaana jee. Ija keessu baaseette? Nama akka keetiin inni uumamuuf illee hin taa'u bar. Si jaalachuu osoo hin baanne isiin isheenaa ture. Galatoomii si jedhamu. Biyyoon jala jala. Na deebisime baheen deebi'a na deebisime. Carraa takka fuutee taane. Sagalee keessa natti dhaga'amaa jiru kan ormaanii ta'e. Natti dawwalamee ture. Rabbi kadhu rabbi kadhu. Okay, saniifi. Eh? Muutirra kaa'e muutirraa kaase. Yaa. Muutirra kaa'e nan kaameraa turte. Amma bani'a. Ammoo sirraa'eera. Sirraa'e. Ara kan keenya jira. Keenya dhaga'u Kan jirta. keessa dhiqqoo kan koon jira kan keessa natti dhaga'amu as taneessawu. Beekaa Ammallee hin dhaga'amu waan sin Duuba waan takka katabte taanaan si dhumatte. Waan takka iskooloshuutiin argita hoo. Maalan katabate wallaahi laawwatu katabaan jiru shabibi. Mucaa kana akkanaan. Ammoo sagalee kiyya hin dhageessu. Boontuu. Nan nagaa amma nagaa amma nagaa maasee. Ara booniyyee sagalee kee yeroo hin dhagee fageenyi nu jidduu jiru ni irraanfadha bara. Wallaahi namni waraabee ganama dhiisa laabibi. Wallaahi ijoollee waraabdee ganama dhiisa fooloo ittiin guddifachuudhaananii. Ana maal rakkoo qaba? Jaalalti qaanyii hin qabu bar. Sin jaaladhe mii? Okay gala. Okay galatoomii jaa. Kiyyaan nana wallaahi laati rabbi rabbi. Qabxeen isinii qaba khayra janaa jenne. Khayra janaa jenne qabxeen qaba. Yoo haa inni sirra janaa jennu ta'e si gabbuusete isaaf jaartiidha. Yaminti akka gaaffii akkamiiti? Obbolee kun seera dhageeffadhu. Yoo inni sirra ishii janaa irra si janaa jene ati gabbuuteten isaaf jaartiidha. Inni yoo ati isarra janaa jente isa gabbuuseten jaarti si ilaala. Waa lama callaa. Janaa jenne. Egaa boontuu. Sabri eegale. Singitan. Booniyyee Wayyeyyee lubbuyyee. Jaalalaa fi kabaja nasiif qabu onnee tiyya yoomiyyuu hin dhumattu bar. Ijoollee nama beeku na jala jiran jettanu. Iyyoo. Dhugaa booniyyee intalfatin booniyyee ati naaf bar ta duraatti baatullee ta dhumaa akka taate abdiin qaba. Ati naaf ta jalqabaa ta'uu baattus sirratti ta dhumaati ani. Sirratti naaf ka'a. Gabakkeel biyyoon nama. Adaga kaati fatanaa dabartee jirtu. Fatanaa dabartee jirtu. Mee faatee biraatis si ilaalaa qoe. Faatee biraatis si ilaalaa. Fatanaa kuftee jirti. Waan sii goonu hin qabnu. Jamiilaa Mohammad umrii waggaa 20 intala Jimmaa Suudii jirti. Ani lubbuu sana akkatti kitaaba meeqatti dubbisuu hin taane hoo. Okay. Jecha. Okay, quxurii 60 katabame 60. Haa ta'uchi hoottu mee na himaati dura quxurii takka katabde hoottu. Yoo haasawaa jaalalaa beekte. Akkam jirta? Nagaa. Abboo. Viidiyoo banne. Nagaa. Ayyaa viidiyoo banne. Dhimmoona. Okay. Asii. Okay. Wow. My God. Maqaa kee kan Nimoonaan jedhama. Dhimmoonaa eenyuti? Nimoonaa Lammaa. Dhimmoonaa Lammaa. Umriin kee meeqa? 22. 22. Eessa dhalatte? Salaalee. Shawaa. Shawaa jechuudhaan? Shawaa. Bareedduu Shawaa agarree adda maashaallah. Eessa jiraatta? Dubaay. Dubaay. Wanni kee meeqa? Kiloogiraamni kee meeqa? Kiloogiraam. Ulfinni kee. Okay. ስንት ነበር? meeqa ture? 50. Wanni iyyoo dibata ni dibatta? Maal jechuudha dibata jechuudha? Cosmeticsii kana ni fayyadamta? ከንፈrii ብቻ dibadha. Hidhii ብቻ dibadha. Fuulatti maal dibatta? Chapstickii. Chapstickii nama dibattee hin beektu. Biyyatti Vaseline hin fayyadamta? No. Barciqaa? No. Raanjiiloo? Yeroo hin jiru. Waan takka hin fayyadamtu? Fuula koo maal fayyadamu dhiqadhee bichaan ba'a bakka saamunaan dhiqadhee. Okay. Biyyatti saamunaan kamiin dhiqatta? Galaa saamunaan jedhama gisee isa. Galaa saamunaa. Galaa saamunaa Diivaa moo Ajaaksii? Ajaaskiin kan ittiin mi'a dhiqamu. Maal taate? Okay. Ni jira barkisii garii Ajaaksiin dhiqatan hoggoo garii hoggoo haalan hoggoo haalan. No, ani galaa saamunaa kan urgaa'u sun jira miti kan foolii waamu sana. Okay. Kopheen tee quxurii meeqa? 38. እንዴት ዳሪ fuudhuudha kana hunda beekessu. Kana dura heerumtee? ኧረ hin heerumne. Kofoo kaattee ni beektaa? Surree ni kaattaa? Ah, እንዴ sirriitti. Sirriitti kaatta. Biyyattis ni kaatta asittis ni kaatta. Yaa. Mucaan kun isaa si filata. Isatti si dabarsuu deema. Odoo isatti hin dabarsine dura waan isaan jettu ni qabdaa? Hin jiru. Uumaan hin jiru. Okay, sabri singitan yookaan kabajamoo sabri muutirraa kaafadhu. Si taatee biyyoon tan? Ara akka malee onnee kiyya bara. Dhaa timaatim gootee bara bishaan ta'e bara. Bishaan nama. Buuna nu durse. Buuna naa gottotimi. Buuna. Boona. Kana dabruudhaaf jechoota jaalalaa eenyu akka irra janaajanuu danda'u singitaniif dura carraa kanne san boodan piinii asis haa eenyu akka irra janaajane namni mana kana keessa jiru ragaa nu baaya jechuudha. Ishi ana odoon hin murteessine. Ana odoon hin murteessine. Okay, Nimona janaajane mee janaajane. Okay. Lubbuu. Wayya Nimoonaa. Akkam baay'ee si jaalladhu ni beektaa miti. Ara dhugaa ani si caalaa akka ati na jaallattu caalaa si caalchisee si jaaladha. Beektami? Yaa ani si dhabee jiraachuu hin danda'u. Baay'ee bakka. Anis akkuma kee si dhabee jiraachuu nin danda'a garuu san jireenya hin jiru. Dukkana jireenyi koo si malee natti hin tolu. Namoota baay'ee jira garuu namni akka keetii adda ta'e amma ammaatitti jireenya koo keessatti hin arganne beektaa. Bakka ati adda dhuguma adda bakka kam jedhee akkasii ibsuu hin beeku. Dhugaa akkuma kee anis namoota hedduu jira. Namoota hin jaaladhe. Laakiin ammoo akka kee ka onnee tiyya bishaan na goote bakka hin jiru ka wallaale yoon si arkuu baadhe hin oolu. Ani sin agarre jechuun akka nama mana ifaa hin qabne jireenya dukkanaa takka keessa buleeti. Dhugaa yoon si arkuu baadhe sagalee kee dhaga'uun guyyatti naaf dirqama. Anilleen akkuma keetii kana. Na guyyaan ani ijaan si argu baay'ee nawwaadha. Homa akkasii arguun beeku garuu akka dhuftuun barbaada bakka of biratti si arguun barbaada maddii koo akka teechuun barbaada. Si wajjin jaalala adda ta'e maraachuun barbaada. Dhugaa bakka ati jirtu wanti na hambisu hin jiru. Laga fadhi qaxxaamuree osoo danda'ame siif jecha miilan nan dhufa Dubaay harumti jiraannan. Ani Jara keessa qo'aati. Inni moona hin Fiilii kana gattu kaati eenyu jaaladha. eenyu akka irra wanni jee Yeroo hin jiru. wani istaayilii isin isaan isaan keessa dhalaa jiru dhiira jiru irratti Wanti tokko fila fila guutuu waliin ni bara. kooloo sun gattu kaa. Ani hin jiru atii fi siif jiraadhee du'uun koo natti hin shenessu siif yoon du'e. Bakka bakka amma kee marta Lubbuu koo baatee bakka sabri bakka bakka himona. Niga filannoo kaayatiin jira waan ta'eef. Dhugumatti bara asumatti barra maarree jaalalaa galsan sagantaa durta akkana beektanis waan akkasii akkanatti eegalan. Jaalaloo sabaatu. Uummanni jaalala uummanni jaalala hin beekne jaalala baradhaa. Dalagaan teessan qoyaan kana isin lameenuu dalagaa kana dalaydan moo maali haasonni eessaa akka dhufee barra hin beeku baran jara kun wayi miila walitti haa jeetin sodaadhee baran iddoo tanaa rakkataa jira. Yaa'u situ nu gadduu jira malee maa nu erga walitti kaanee turreedha. Ay namni keenya wal maraachu. Filannoo eenyu akka moo ilaalime ilaaluu ni dandeessaa? No akkamitti ilaala? Boona sinakin boona isa haasa'u san booda filannoo kaanii. King. Eenyu moo? Ni adda lachuu kitaa ni nuunaa ni nuun indee ana maal taate? Eenyu moo? Filannoo jarana filadhaa parsantaa kaayatiin jira achi keessa bakka sabiskiraayibii sana gaas tuqaati san booda poolo kaja'u kanarratti testi poolo kaja'u kanarra gad tuqaa dhalaan moo'ee sabrii buute kan parsantaa 82 parsantaa 82 parsantaa 16 sabrii maali bitta sabrii tun akka haasa'u sobaa tokko haasa'u jiru ni beessa wanni amma wanni ta'e maali wanni akkana fakkaatutti bakka fageessee miilanin deemaa maarree waan takka akka kophee malee deemuu jira kijiba jaalala akka namni namarra beeku tokko barte haasa'u akkasii haasa'e na fakkaata. No waan akkasiitti fatanaa tana koftee na fakkaata. Okay. Na rakkoon qabu baay'ee. Yaa'u kasii jedhu waaqayyo si. Asumaan gidduutti. Nimona moo keetiif congratulation baga gammaddee. Galatuuma naa galatuuma naa galatuuma. Akka waa rabbi si hamoosisu uummanni si filatee. Amiin. Amiin. Injaa. Kunaa jiraadha. Gananyi. Mee akkasuma isin wal janaa janaa. Eenyu ani finni moo? Carraa nu Yaa kenneera. garuu har'aaf qormaata dabruu dhabus yeroo itti aanutti. Ready ta'een dhufa Nimoonaa. Raanillee si Garuu eega. Onneen kiyya deemtee deebituu isaatiif banaadha. Rakkoon qabu yeroo feete kootu banaa siif jira. Ara nan dhufa. Namni tokkichi akka cululleetitti amma oonu fudhachuu baate numan dhufaan. Garuu yaa hin beeku. Yaa arra siif jaalalli siif qabu garuu arra siif galuu didus bulee bulee turee siif Namni reefu jirtu sun eenyu? Namni maal reettu? Eenyudha? Ana. እንዴ ገና amma namni biraan dhufaa miti boonaadha ka. Boona nu washannafee isa fudha. Waan ala Boona eegan jira. Kan dhufuu danda'u ka sitti Kana dhufuu. Danda'u jiraate. Kana danda'u jiraate yaa. Okay. Sabri, waan itti dhaammatu ni qabdaa? Waan itti dhaammadhu yoo jiraate yeroo feetetti yoo dhufte barri kiyya banaadhaan siif rakkoo hin qabu. Arra ofirra dabarseettee achiin hin hafin, yoo deebites an siif jira. Na dhufa. Yeroo Bochifte ilmoo namaa. Ilmoo namaa bochifte, qoy qoy qoy. Qoy qoy. Qoy, hin fiigin. Bochifte, sossobi sossobi dhimmoona sossobi. Bakka hin bu'ii ilaali kasii jedhe jirti bakka wayii jirti na. Hin argatta, hin dhufti, dhugaa rabbii gizee ishee eeggatte. Dhaamiif namni faatoochi na keessa jirtan mucaa kana follow godhaa keessan dhaqaa dubbisaa jeen dhaamiif. Akkoo gurbaa bareeda kana ilaali, waggaa kanatti ilaaltanuu bakka koottaan irratti kufaa kufaa jedha laa. Dhaqaatoo follow godhaatoo irratti kufaa, dhugaa rabbii kana agartanii akkasiin jalan ba'an. Yaa akkasuma warroonni mucaa kana barbaadan ka Sabrii jedhamaa, waggaan isaa waggaa 14, waggaa 14 moo kudha meeqatti? Hin beekamu. Waggaa meeqatti moo? 17. Waggaa 17. Dhaqaa dubbisaa dhaamsa kiyyaa sitti haa tolu biroo har'a kuftu boru haataa bakka kuftetti hin taa'ini. Abdiin muraan, abdiin muraan. Yaa qabsaan Abdiin dhufaa qabsoon Itti jecha fufa yoo anni moonarraa abdiin muraan. Jecha yoo ta'an fayyadame qabsaan dhufaa qabsoon itti kufti. Dhugaa. Itti fufa rakkoon qabu. Yaa. Walitti deebina guyyaa biraa. Okay. Yaa hin deemna rakkoo qabu. Garaa na nyaate mucaa diimaa bareedaa dhimoon amsii immoo hedduu takka nama rare. Ana garaa na nyaate dhugaa rabbii. Maal godha? Si onnee nama biraatiin qabame keessa dhufee gangalatuu isaa kanaattu carra qabeessa isa godhee carra dhabeessa isa ta'e na yaachise. Akkasuma dhimoona namni.